Akkam jirtu barattoota nagaa keessanii har'a kan ani isiniif qabadhee dhiyaadhe qorumsa ministirii irratti yeroo baay'ee kan deddeebi'anii dhufanii fi qorumsa baroota garaagaraa keessaa gaaffilee walitti isiniif qabee gaaffilee 10 isiniif qabadhee dhiyaadheera. Amma xumuraatti nu wajjin tura. Gaaffilee kana yoo seeraan hojjettan qabxii qormaata ministirii irratti baay'ee itti isin gargaaru waan ta'eef hordofuu hin dagatinaa. Namoonni YouTube chaanaalii kanaa fi Naat Akaadaamiif haaraa taatan hiriyoota keessan bira akka inni gahu sheer gochuu hin dagatinaa. Akkasumallee subscribe, like fi commentii gochuu hin dagatinaa. Amma kallattumaan gara gaaffileetti hin darba. Gaaffii lakkoofsa 11ffaa. Akkuma isin beektan paartii 1 kana dura hojjetameera. Warri paartii 1 hin ilaalin isa ilaaluu hin dagatinaa. Amma kallattumaan gara gaaffii lakkoofsa 11ffaatti hin darba. Kanneen armaan gadii keessaa sirrii kan ta'e kamii jedha. Aan zeeroon poozitiiviidha. Baa lakkoofsi intiijarii kamiyyuu lakkoofsa raashinaaliidha. Caa lakkoofsi raashinaalii kamiyyuu lakkoofsa hundaati. Daa 7/6 lakkoofsa hundaadha jedha. Amma wantoota kanaa waa'ee seera lakkoofsotaa beekuu qabdu. Zeeroon poozitiiviidha jedha. Kanaafiyyuu A kanarratti zeeroon poozitiivis lakkoofsa poozitiivis negatiivis ta'uu hin danda'u. Kanaafiyyuu Aan kun hin ta'u. Zeeroon poozitiivis negatiivis miti. Zeeroon poozitiivis negatiivis miti. Baarratti lakkoofsi intiijarii kamiyyuu intiijarii jechuun warra kam fa'aadha? Negatiiva 2, negatiiva 1, 0, 1, 2 jedhanii walitti dhufan kun lakkoofsa intiijarii jedhamu. Lakkoofsi intiijaroonni kun lakkoofsa raashinaalii ta'uu danda'u jedha. Lakkoofsi raashinaalii immoo warra intiijarii kana ofitti dabalatee garuu lakkoofsa kanneen akka firaakshinii fakkeenyaaf 5/2, negatiiva 5/2, negatiiva 2, negatiiva 1, duwwaa 1/2, duwwaa 8 lakkoofsota warra akkasii kan of keessatti qabu immoo raashinaaliidha jechuudha. Kanaafiyyuu intiijeriin kun qaadhaan bakka bu'a. Inni kun immoo zaadhaan bakka bu'a. Kanaafiyyuu lakkoofsi intiijarii kamiyyuu lakkoofsa raashinaalii hin ta'a jechaadha. Isa kana keessaa citee ba'e waan ta'eef lakkoofsa raashinaalii ta'uu hin danda'a. Kanaafiyyuu deebii keenya sirrii inni ta'e baadhaa jechuudha. Erga baadha jenneeti warra kaan maaliif akka isaan ta'uu hin dandeenye mee walumaan ilaalla. Warri kaan lakkoofsa filannoowwan kanneen jiran warri biraan maaliif akka isaan ta'uu hin dandeenye ilaalla. Kanaafiyyuu deebiin keenya baadha jenneerra. Caarratti yoo ilaalle immoo lakkoofsa raashinaalii kamiyyuu lakkoofsa hundaati jedha. Lakkoofsi hundaa meeqarraa ka'a? Duwwaa 1, 2, 3, 4 jedha. Lakkoofsi raashinaalii immoo negatiiva 1, negatiiva duwwaa 5, duwwaa 1, 2, 3, 5 wantoota baay'ee lakkoofsota hunduma isaanii kan nuyi beeknu lakkoofsota nuyi beeknu hunduma isaa kan ofitti hammatu lakkoofsa raashinaalii. Lakkoofsi hundaa immoo lakkoofsota warra deesimaalii firaakshinii kan of keessatti haamman duwwaarraa ka'ee 1, 2, 3 jennee lakkoofsota nuyi lakkaa'uu dandeenyudha. Kanaafiyyuu lakkoofsi raashinaalii kamiyyuu lakkoofsa hundaa ta'uu hin danda'u. Kanaaf kun sobadha. 7/6 immoo maal jedha? Lakkoofsa hundaadha jedha. 7/6 lakkoofsa hundaadha. Lakkoofsa hundaa jechuun maal jenneerra silaa? Duwwaa 1, 2, 3, 4, 5 jenneerra. Warra 5, 6 jedhanii itti fufanii lakkaa'aman kana waan ta'eef 7/6 kun lakkoofsa hundaatu hin taane lakkoofsa raashinaaliidha jechuudha. Gara gaaffii lakkoofsa 11ffaatti gaafa hin darbu viidiyoo isa yeroo darbe keessatti hojjenne keessatti lakkoofsonni raashinaalii lakkoofsa akkamiidha? Lakkoofsi kun lakkoofsa lakkaawwii akka inni ta'e, lakkoofsi kun lakkoofsa hundaa akka inni ta'e, qaan lakkoofsa raashinaalii akka inni ta'e, zaan lakkoofsa intiijarii akka inni ta'e viidiyoo yeroo darbee keessatti ilaalleerraa isa ilaaluu hin dagatinaa. Gaaffii lakkoofsa 12ffaa irratti immoo gaaffii lakkoofsa gassirriidhaan wal ilaallatedha. Gassirriin 2 xaa hir'isuu 3 walqixa 15 yoo ta'e gatiin xaa meeqadha jedha. Amma gassirrii yeroo hojjettan wanti isin beekuu qabdan waan 2 qofadha. Innis amma fakkeenyaaf jalqaba irratti gassirrii 2 xaa hir'isuu 3 walqixa 15 gaafa jettan gassirrii kana keessaa gaafa baastanii yeroo tokko walqixa negatiiva 15 jettu, yeroo tokko immoo walqixa 15 jettu. Kanaafiyyuu jalqaba irratti walqixa poozitiiva isaa 2 xaa hir'isuu 3
walqixa meeqa taasistu? Walqixa 15. Yeroo lammaffaa irratti immoo maal gootu? Lamaxaa hir'isuu 3 walqixa negatiiva 15 ta'a jechuudha. Sirrii keessaa lakkoofsi kamiyyuu gaafa ba'u gizee tokko negatiivaa ni walqixxeessina, gizee tokko immoo poozitiivaa walqixxeessina. Kanaafiyyuu sirrii kana keessaa lakkoofsi kamiyyuu gaafa ba'u jalqaba irratti poozitiivaa walqixxeessitu, achi immoo lammaffaa irratti negatiiva isaa wajjin walqixxeessitu jechaadha. Mallattoo negatiivaa kan ittiin dabaltan baay'isuu mallattoo walqixaadhaanii gama keessatti argamu irraati jechuudha. Kanaafiyyuu hima jalqabaa kana gaafa furruu lamaxaa asitti hir'isuu ture waan ta'eef gama gaafa ce'u maal ta'a? Ida'uu ta'ee walqixa 15 ida'uu meeqaadha? Ida'uu 3. Kana booddee lamaxaa walqixa 15 ida'uu 3 meeqaadha? 18 ta'a jechuudha. Deebii xaa kan argachuudhaaf maal goona? Gama lachuusaa lamaaf irraa hiruu lamaa taasisna. Lama lamaan badaa. Xaan keenya meeqa ta'a? 18 hiruu lamaan 9 ta'a jechuudha. 18 hiruu lamaa 9 ta'a jechuudha. Amma immoo hima isa lammaffaarra jiru gaafa hojjennu, kana gaafa hojjennu meeqa jenneerra? Lamaxaa hir'isuu 3 walqixa 15. Garaagarummaa isaan qaban inni kun poozitiiva ta'e, inni kun immoo negatiiva ta'e. Lamaxaa kun maal ture? Hir'isuu ture. Gama gaafa ce'u ida'uu ta'a. Negatiiva 15 ida'uu 3 ta'a jechuudha. Negatiiva 15 ida'uu 3. Amma kuni lamaxaa walqixa negatiiva 15 ida'uu 3. Negatiivni kuni negatiiva kana caala waan ta'eef 15 hir'isuu 3 gaafa gootan meeqadha? 12. Negatiiva immoo poozitiiva caala jettu negatiivaa kanatti caala waan ta'eef negatiiva 12 taasistuu jechaadha. Kana booddee irra meeqa taasisnaa? Irra 2. Irra 2 gama lamachuusaa 2 lamaan gaafa irru 2 lamaan badaa. Asiiti xaan qofaatti nuuf hafaa 12 irra 2. 12 irra 2 meeqadha? Negatiiva 6 ta'a jechuudha. Mallattoon negatiivaa jirti waan ta'eef. Kanaafiyyuu tuutni furmaataa keenyaa eenyuuf eenyuun kan walitti qabatedha? Tokko negatiiva 6 fi poozitiiva 9 kan walitti qabatedha jechuudha. Sirriin kun gaafa furamu. Kanaafiyyuu deebii keenya kan ta'uu danda'u caarra kan jiru kanaa jechuudha. Kallattumaan gara gaaffii 13ffaatti gaafa ceenu gaaddisee fi obboleewwan ishee lamaan qarshii 60,000 walitti buusuun horii gabbisuu jalqaban. Ji'a muraasa booda qarshii 75,000tti gurguranii bu'aa isaa hiratan. Tokkoon isaanii bu'aa qarshii meeqa argatu jedha. Tokkoon isaanii bu'aa qarshii meeqa argatu? Filannoon nuuf kennameera. Kanaafiyyuu hima kana furuudhaaf gaaddisee fi obboleewwan ishee. Gaaddiseen obbolaa meeqa qabdi? Obbolaan 2 qabdi. Kana jechuun isaan walitti nama meeqadha? Nama 3dha jechuudha. Qarshii meeqammoo walitti buusanii? Qarshii 60,000 walitti fidatan. Qarshii 60,000 walitti fiduudhaan maal godhan? Horii gabbisuu jalqaban. Ji'a muraasaa booda immoo qarshii meeqatti gurguratanii? Bu'aa qarshii meeqatti gurguran? Qarshii 75,000tti gurguratanii jechaadha. Kanaaf bu'aan isaan hiratan tokkoon isaanii bu'aa qarshii meeqa argatu jedha. Amma walitti qarshii meeqa fidanii jalqabaa? Qarshii 60,000 erga gabbisanii booddee 75,000. Kanaafiyyuu bu'aa isaanii argachuudhaaf bu'aa isaan 3 ta'anii argatan 75,000 hir'isuu 60,000. 60,000 gaafa gootanii 0 irra 0dha. 0 irraa 0, 0 irraa 0, 5 irraa 0, 5, 7 irraa 6, 1. Kanaafiyyuu birrii meeqa buufatanii? 15,000 buufatanii jechaadha. Amma 15,000 erga buufatanii gaaffiin nu gaafatamne immoo tokkoon isaanii mataatti birrii meeqa argatan isa jedhu sana nu gaafate waan ta'eefiyyuu maal taasisnaa? 15,000 kanaa nama 3 irraa jechuudha. Isaan nama 3dha. Gaaddisee fi obboloota ishee yeroo 3 gaafa taasistan 15,000 birrii 5 ta'a. Kanaafiyyuu kana gaafattan qarshii 5,000 bu'aa buufatanii jechaadha. Namni tokkoon isaa walitti immoo qarshii meeqa buufatan? Qarshii 15,000 buufatan. Kanaafiyyuu deebiin keenya daarratti isaa argamu kanadha. Amma kallattumaan gara gaaffii 14ffaatti gaafa darbinu kanneen armaan gadiitti kennaman keessaa kamti iskeerii sirriidha jedha. A, B, C, D filannoo irratti kennameera.
Iskweerii sirrii jechuun fakkeenyaaf iskweerii sirrii kan jedhaman amma 2 paaworii 2 yoo jennee meeqadha? 4. 3 paaworii 2 yoo jennee 9 akkuma kana. 6 paaworii 2 yoo jennee 6 paaworii 2 jechuun 6 baay'isuu 6dha 36. Amma fakkeenyaaf kan 10 yoo fudhanne 10 paaworii 2 meeqadha? 100 ta'a. Kanaafiyyuu lakkoofsonni warri nuyi asitti argannu kuni iskweerii sirrii jedhamu. Warri deebiin isaanii lakkoofsonni wal fakkaatoo lama walitti wal baay'isanii lakkoofsi dhufu suni iskweerii sirrii jedhama. Filannoo as keessatti argamu kana keessaati lakkoofsi waliin baay'atee 169 fiduu danda'u 13 baay'isuu 13 yoo taasistan 169 nuu fida. Warra kaan immoo filannoo warra kaanitu ilaaltanii lakkoofsi waliin baay'atee wal fakkaataa waliin baay'atee lakkoofsa kana fiduu danda'u tokkoyyuu hin jiru waan ta'eefiyyuu aan keenya iskweerii sirriidha jettanii hojjechuu dandeessu jechuudha. Iskweerii sirrii ta'uu kan danda'u A qofadha. Gara gaaffii lakkoofsaa 15ffaatti gaafa darbu qabeen kiiyubii tokkoo 4913 seentimeetira kiiyubii yoo ta'e dheerinni roga isaa meeqa ta'a jechaadha. Qabee jechuun laa baay'isuu haa baay'isuu waadha. Qabee jechuun lakkoofsa meeqatu walitti baay'ata? Lakkoofsa 3. Kiiyubii jechuun kan rogoonni isaa hundumti isaanii walqixxee ta'e waan ta'eef kana jechuun lakkoofsa walqixaa walitti baay'atee 4913 fiduu danda'u filannoowwan kan naman kana keessaati kamidha jechuudha. Amma A irratti yoo ilaaltani 21 filannoowwan kana yoo ilaaltanii walitti baay'atee baay'isuu 21 yoo gootan 9261 nuu fida. Baarra isa jiru kan ammoo 17 baay'isuu 17 yoo taasistanii meeqa ta'a? 4913dha jechaadha. Roobni isaa meeqa ta'uu danda'a? Baarra isatti argamu kana. Yoo kan 16 kanallee akkasuma baay'istan meeqa fida? 16 baay'isuu 16 meeqa ta'a? 4096 nuu fida. 4096 nuu fida waan ta'eef baay'ee dheerinni roga kiiyubii sanaa meeqadha? 16 kan ta'edha. 16 dhiifama. 16 tun taane 17dha jechuudha. 17 kana. Sababiin isaa rogoonni sadan isaanii kiiyubii jechuun roga walqixxee kan qabu erga jenneeti dheerinni roga isaa kuni dheerinni roga isaa 17 seentimeetirii kan ta'edha. Gara gaaffii lakkoofsaa itti aanutti gaafa darbu gaaffii lakkoofsa 16ffaa. Kuni 16dha. Kanneen armaan gadii keessaa duwwaa tuqaa duwwaa 5 iskweerii waliin walqixa kan ta'e kamii jedha. Iskweerii jechuun lakkoofsuma kenname sana walitti baay'istuu jechuudha. Duwwaa tuqaa duwwaa 5 baay'isuu si'a meeqa waliin baay'istu lakkoofsa sana? Si'a 2 waliin baay'istu. Yeroo baay'isan kan bifa salphaan baay'isuu dandeessu 5 baay'isuu 5 25 barreeffannee meeqa qabna? 2 5 baay'isuu duwwaadha. Duwwaa irratti 2 ta'a. 5 baay'isuu duwwaa. Amma erga kana raawwanneeti duwwaa kanaan baay'isnaa. Toora duwwaa barreessinaa. Duwwaa baay'isuu duwwaadha. Kunis duwwaa ta'a. Isa sadaffaa kanaan gaafa baay'isu duwwaadha. Duwwaa. Kana booddee lakkoofsa kana gaafa walitti daatan 5 ta'a. 2 ta'a. Duwwaan gadi dhufa. Duwwaan kunis gadi dhufa. Achi duwwaa 2 5. Amma erga akkas jenneeti tuqaan bakka inni galu beekuu yoo barbaanne tuqaa booddee lakkoofsa meeqa jira? Asii 1 2 si'a 2 tuqaa booddee lakkoofsa 2 jira sagolii keessa. Kana keessas tuqaa booddee lakkoofsa 2 jira. Kanaafiyyuu tuqaa booda lakkoofsa waliin baay'isne keessa tuqaa booddee lakkoofsa meeqa jira? Lakkoofsa 4 jira jechuudha. Kana booddee
lakkoofsa 4 gara duubeetti hambisna. 1 2 3 4 lakkoofsonni kun arfan tuqaa booddee oolu jechaadha. Kanaafiyyuu deebiin keenya duwwaa tuqaa duwwaa 2 5 ta'a jechaadha. Iskuweeriin duwwaa tuqaa duwwaa 5 meeqa ta'a? Duwwaa tuqaa duwwaa 2 5 ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu deebiin keenya caarratti isaa argamu. Gara gaaffii lakkoofsa 17ffaatti gaafa darbu gabatee armaan gaditti kennamee gabatee iskuweerii fi iskuweer ruutotaati. Gabatee kanarratti hundaa'uudhaan gaaffii 17ffaa hanga 18ffaa jiran deebisii jedha. Gabatee kana gabatee iskuweeriittidha. Gabatee kanarratti gaaffiin 17 gaaffii lakkoofsa 17ffaadha. Gabatee kanarraa iskuweerii 5.84 barbaadii jedha. 5.84 iskuweerii 5.84 gaafa barbaaddan qixxataa kanarraatiin gadi dhuftu 5.duwwaa 5.1 5.2 5.6 5.7 5.8 erga argannee amma 5.8tti deemneerra. 5.8 booddee immoo amma kan fudhannaa 5.8 kana fudhanna toora kanaadhaan. 4 immoo eessatti argama? Asitti argama. Kanaafiyyuu sararree bakka isaan dhufanitti wal qaxxaamuran sanaa fudhannaa jechuudha. 5.8 kanaafiyyuu bakki isaan itti wal qaxxaamuran meeqadha? 34 bakki itti kana fudhattu bakka ishee kana isheetti marii kana ishee gidduurra jirtu 34 tuqaa 1 duwwaa 6 34 tuqaa 1 duwwaa 6 kanaafiyyuu toora isaadhaan ilaaltu jalqaba kana ilaaltu jechaadha. Iskuweeriitti 27 tuqaa 984 immoo meeqa ta'a jedha. Iskuweeriittiin 27 tuqaa gaaffii 18ffaadha kuni 27 tuqaa 984 meeqa ta'a jedha. Kan 27 tuqaa 984 immoo iskuweer ruutii isaa barbaaduudhaafi iskuweer ruutii isaa gaafa barbaadnu kan 27 tuqaa 984 gaafa barbaaddan inni silaa iskuweerii isaadha. Isa gara jalqabaa ilaaltu. Amma immoo maal ilaaltu? Keessoo ilaaltu jechaadha. As keessaa lakkoofsa as keessaa 20 yoo ilaaltan bakka kana yoo ilaaltan 39 tuqaa 948 deeti xiqqaataa deema. Kanaafiyyuu mana 27 gaafa ilaallu mee as kottaa 27 tuqaa 984 as jira. Kanaafiyyuu 27 tuqaa 984 kana toora isaadhaanii toora isaarraan gama kanatti sarartu 5 tuqaa 2 bakka kanatti kan nuyi arganne 5 tuqaa 2dha. Inshi asirraan immoo asirraan meeqarratti argama? Qixxa 9tti argama jechuudha. Kanaafiyyuu qixxa 9tti argama waan ta'eef bakka isaan itti wal qaxxaamuran sana fudhattu. Kanaafiyyuu lakkoofsi kun meeqasiiti? 5 tuqaa 2 asii 9. Kanaafiyyuu iskuweer ruutiin isaa 5 tuqaa 2 9 ta'a jechaadha. 5 tuqaa 2 9 ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 9ffaa irratti kan nuyi argannu immoo kiiyubii lakkoofsa iskuweerii isaa duwwaa tuqaa duwwaa 9 ta'ee meeqadha jedha. Kiiyubii lakkoofsa kiiyubii lakkoofsa 19ffaa irratti kiiyubiin lakkoofsa iskuweeriin isaa duwwaa tuqaa duwwaa 9 ta'ee meeqaa jedha. Kanaafiyyuu iskuweeriin lakkoofsi tokko lakkoofsi iskuweeriin isaa duwwaa tuqaa duwwaa 9 fiduun yoo meeqa ta'edha? Duwwaa tuqaa 3 yoo ta'edha. Duwwaa tuqaa 3 iskuweeriin meeqa fidaa? Duwwaa tuqaa duwwaa 9 ta'ee fidaa jechuudha. Kana walitti baay'essanii akkamitti argattu? Duwwaa tuqaa 3 baay'isu duwwaa tuqaa 3 meeqa fidaa? Duwwaa tuqaa duwwaa 9 fidaa jechuudha. Kan inni nu gaafate immoo kiiyubii isaa nu gaafate duwwaa tuqaa 3 kiiyubiin meeqa ta'a jedha. Kanaafiyyuu duwwaa tuqaa duwwaa 2 7 ta'a jechuudha. Kana mirkaneeffachuu yoo barbaaddan duwwaa tuqaa 3
baay'isuu duwwaa tuqaa sadii baay'isuu duwwaa tuqaa sadii duwwaa tuqaa meeqa ta'a? Duwwaa tuqaa lama torba ta'a. Duwwaa tuqaa lama torba tun taane duwwaa lama torba ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu deebiin keenya kanadha. Bifa kanaadhaan walitti qabsiisee fide waan ta'eef. Gaaffii lakkoofsa 20ffaa irratti lakkoofsota kanneen armaan gadii keessaa kamti kiiyubii sirriidha jedha. Kiiyubii sirrii kan jedhamu lakkoofsi lama walitti baay'atee lakkoofsa kana fiduu danda'u kamidha jechuudha. Kanaafiyyuu asirratti kiiyubii sirrii kan ta'u duwwaa tuqaa tokko kan fidu meeqa yoo ta'edha? Negatiiva duwwaa tuqaa tokko yoo si'a sadii walitti baay'istan duwwaa tuqaa tokko fidaa jechuudha. Isa kana immoo kan walitti baay'atee fidu hin jiru. Kiiyubii isaatu barbaanne jettaniiti kiiyubiin kan walitti baay'atee fidu hin jiru. Kanallee kan fidu hin jiru, daallee kan fidu hin jiru. Kanaafiyyuu negatiiva duwwaa tuqaa tokko kana si'a sadii yoo walitti baay'istan negatiiva duwwaa tuqaa tokko baay'isuu negatiiva duwwaa tuqaa tokko gaafa taasistan walitti baay'istanii ilaaluu hin dandeessu. Duwwaa tuqaa tokko baay'isuu duwwaa tuqaa tokko yoo taasistanii tokko baay'isuu tokko baay'isuu duwwaa baay'isuu tokko duwwaa kana booddee tokko akka jirutti gadi bu'aa tokko duwwaa tuqaa booddee tokko lama lakkoofsa lama jira waan ta'eef tuqaa booddee ammas lama ta'uu qaba. Kan ammoo meeqaan baay'isna ammas duwwaa tuqaa tokko negatiiva isaa booddeetti baay'isna. Kun negatiiva kunis inni silaa poozitiiva ta'eera. Negatiiva si'a sadii yoo walitti baay'isne negatiiva ta'a waan ta'eef deebisaa negatiiva gochuu dandeenya. Tokko baay'isuu duwwaa tokko baay'isuu tokko baay'isuu duwwaa baay'isuu tokko duwwaa kana booddee tokko duwwaa negatiivni si'a sadii yeroo walitti baay'atu negatiiva ta'a. Tuqaa booddee lakkoofsa meeqa jira? Tokko lama sadii kanaafiyyuu duwwaa tokko iskuweerii kiiyubii sirriidha jechuudha. Kanaafiyyuu deebiin keenya faadha. Warra kaan akka kanatti yoo nama hojjettanii deebii argachuu hin dandeessan. Kanaafii gaaffileen amma 10 isiniif qabadhee dhiyaadhe kanan amma ammaatti isin ilaaltanidha. Gaaffii yoo qabaattan koomentii jalatti barreessuu hin dagatina. Gaaffileen kun baay'ee isin fayyadu. Yuutuubii kanaaf haaraa warri taatan sabskiraayib gochuu hin dagatina. Hiriyoota keessaniifis akka inni gahu sheer gochuu hin dagatina. Yeroo gaarii qormaata gaarii isiniif haa ta'u.